Dogongora jiruuf wallaahi natti dhaga'amte ogolana anaa miyyoo. Tun biyya tana wanni itti dhufne waan biyya teenya taate, biyya deemaa dhadhaa akkasumattis bunni itti argamu. Dogongora jiruuf wallaahi natti dhaga'amte ogolana anaa miyyoo islaamummaa qabatte. Har'a hawaasni kiyya ani wanni qalbii tiyya cabsee olii ganna oofe, miyyoo shahaadaa qabattee, miyyoo gara islaamummaa dhufte, anaa diin barsiifadhee, nikaa karaa halaaliin godhadhee, hawaasni hundi narratti duuluu kootiitu, anaaf miyyoo tana qalbii nu cabsuu kootiitu natti dhaga'amee waan kana hojjedhee. Namni keenya wal galaafachuuf deema. Lubbuu wal balleessuuf deemtan, barakallahu fiikum. Jaalala dubartii yoo taate namni hedduu ibsachuu hin danda'u. Bara amma kun amma yeroo garii yoo talaalu afaaniin hin jaaladhaa yoo jedhe maal qaba fakkeenyaaf? Haraama. Rasuulli keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi duniyaa kanarratti wanni natti jaalatamu dubartiidhaadha. Haadha manaa isaati nikaa qulqulluu irraa qaba. Hin jaaladhaa eega jedhe, khalaas. Haa jaalatuuti dhiisa. Maal gootanii arrabsitan? Atiin arrabsite akka rabbi biratti ammootu macsiyaa guddaa fudhattu beeyta. Rabbi nama qulqulluu macsiyaa takka hin qabne. Waan isan fakkaanneen, jecha isan fakkaanneen isa darbatee isa xiqqeesseetiin hin jedhe, macsiyaa hagana hin jedhamne baatee jedheetiin hin dubbata rabbi subhaanahu wa ta'ala. Tokkoffaa mucattiin tun kara islaamummaa dhufte, barakallahu fiikum, miira isii eeguu fi qabdan isin. Meeqa kenna ka haadha manaa ofii kabajaan akkanatti jaalatu. Jaalala ibsatu maaluma qabaayyuu akka shari'aatti hin jaaladha, jaartii ta'e ol baasiiti maal rakkina qaba? Ani jaartii tiyya hin jaaladhaa, hin kabajaa, bakka guddaa qabaa fi irratti hin fuudhuu jedhe. Rabbi maaliif jaartii tana si jaalachiise? Maaliif mucattii tana jaalatteettaniini? Haqiiqatan wayta garii wayta ani ilaalu jaalala jedhamutu waan hin jirreef wanni kun haarawa uummata ta'e natti fakkaataa jiran. Wanni jaalala jedhamu waan hin jirreef waan haarawa isinitti ta'e. Nama keenya ka qullaa dhaabatullee ma jira, ka qullaa wal gadhiisullee. Sanirra kanatu ajandaa ta'e. Ani haadha manaa tiyya tana hin jaaladhaa, irratti hin fuudhuu. Jaalalli osoo bifa qabaattee jaartii tiyya tana fakkaattii jedhe. Tee fakkaatti hin jenne, tiyya fakkaattii jedhe, ta'u ofii jaje jiran. Billaahi alaykum, irraa dhaabadha. Sababa keessanii namni kuni lubbuu ofiin balleessinii takka. Lammaffaa sababa isaa kanaan rabbii walitti buuta. Faayidaan ati fiddu takka hin jirtu waan taateef yoo komentii jalatti isa waa barreessiteetiin hin jette, guyyaa qiyaamaa rabbi irraa si gaafata. Sheeka kana eega isiin illee jaalatte, inni illee jaalate, rabbi wal jaalachiiseetiin hin jedhe, rabbi jaalala jalaa tanaan mootuu barakaa haa godhu. Amiin. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بالخير jettanii jalaan galtanii. Akkas. Yoo dandeette dhoysisaan biraan dhaabattu, sirraa haa baatu, birri riyaalli sirraa haa baatu. Barakaa rabbi sidhaa godhu. Eh? Sheek Saad ko rabbi barakaa sidhaa godhu. Kanaaf hamilee namaan cabsinaa. Akkasi. Hedduun namaa, dhugaa isinitti himaan, hedduun namaa dubartiin namaa jaalala akkanaa barbaadde, hedduun dubartii jaalala akkanaa barbaadde, jibbitanii jaalattanii. Akkas. Hin jiru, wanni jiru kun guutuun foorjiiti. Miti ammoo muzawwar. Wallahi wanni jiru kun jaalala wanni jedhan kun guutuun isaa muzawwaraa. Jaalalli isaa kun amma yoo jiraatte eessa ta'edha? Ijoollee gola 6 fi gola 7 barattu bira. Akkas. Kutaa 7 jechuudha. Ijoollee gola 6 fi gola 7 barattu bira mumkin jaalalli akka isaa kun jiraachuu ni mala. Sanii achitti jaalalli namoota gurguddaa kana bira hedduun isaan jiru. Badeeram. Foorjiidha. Akkas. Jaalala sii kenne tana rabbi si keessaan fudhatini, rabbi waliin isin haa urgeessu, ilma gaarii ammootu rabbi isin irraa haa baasu jedha, du'aarii godhaa fi barakallahu fi hamilee isaan cabsina. Maraattuu ofiillee akkuma qabanitti horatan. Akkas. Akkuma qaban mumkin amalli isaa sun mumkin nama maraa ta'uu dhabutu mala. Akkas. Namni marti itti gammaduu dhabutu mala. Akkam gootare? Akka ani beeketti beekuu qaba, akka ani yaadetti yaaduu qaba, akka ani jiraadhetti jiraatuu qaba jettee yaaduu hin qabdu. Akkas. Wanni inni dalagu kuni muru'aa hin tuqa, haga tokko akka ilaale muru'aa hin tuqa. Garuu waan shari'aa wal dhabee fuulduree rabbiitti itti gaafatamu irraa wanni haga ammaatti haga ani kiyyaan argetti waan fuulduree rabbiitti isa gaafachiisu irraa wanni Akkas. hin jaalladha. Koo jaartii isaa. Akkasi bar. Rasuulli تزوجوا الودود الولود, تزوجوا الودود الولود. Heera shari'aan keette fuudhaa heeruma keessatti jaalala tokkoffaan التراضي بين الزوجين, jaalalli jidduu jara lamaanii jiraatu, wal quba qabaachuu, muu jaalala fuluusaa, muu jaalala bareedumaa amma heddummaate isa waan taateef qulqulluu akkanaa tana laan tadaarektii akkanaa kana. Kanaaf waan haarawa taatee nutti as baate waan taateef nama kana dhiisa, irraa gadi bu'aa. Irra hedduun namaa isinitti hima, wallahi wallahi, irra hedduun namaa qeesii isheen illee fakkeessaa hedduu social media kanaatti wayita bira geette amalli isaa ka ati agartuu fi ka ati social media irratti beektuu fi ka wayita bira geettee garagara, bahaa fi dhiha jechuudha. Bahaa fi dhiha, qiblaa fi kiibaa. Inni amma homa garaa isaa keessa jiru gartee fakkeessaa sitti as hin baafne, amma inni laata. Homa garaa isaa keessa jiru qulqulluu san. Baddee toltee tama garaa isaa keessa taatee sanuma sitti gadi dhoose. In jaaladhaa deemaa jaalattee taani. Yoo Rabbi jaalala keessaa mootu Rabbi qalbii teessan keessaa fuudha kam godhanu. Rasuula keenya salaatu Rabbi wasalaamu alayhi gaafa wayii daa'ima wayii dhungatan. Daa'ima wayii dhungatanii jennaani kawii bira taa'a abboon takkaa ijoollee dhungadhee hin beeku jedhee. Maal sii godhanii yoo Rabbi qalbii tee keessaa rahmata kotootee yoo Rabbi fuudhee Namni keenya wal galaafachuuf deema. Lubbuu wal balleessuuf deemtan barakallahu fiikum. Jaalala dubartii yoo taate namni hedduu ibsachuu hin danda'u. Bara amma kun amma yeroo garii yoo ilaalu afaaniin hin jaaladhaa yoo jedhe maal qaba fakkeenyaaf haraama. Rasuulli keenya salaatu Rabbi wasalaamu alayhi duniyaa kanarratti waan natti jaalatamu dubartiidhaadha. Haadha manaa isaati nikaa qulqulluu irraa qaba. Hin jaaladhaa eega jedhe khalaas. Haa jaalatuuti dhiisa maal gootanii arrabsitan. Atiin arrabsite akka Rabbi biratti ammootu macsiyaa guddaa fudhattu beeyta. Rabbi nama qulqulluu macsiyaa takka hin qabne. Waan isan fakkaanneen jecha isan fakkaanneen isa darbatee isa xiqqeesseetiin hin jedhe macsiyaa hagana hin jedhamne baatee jedheetiin dubbata Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Tokkoffaa mucattiin tun karaa islaamummaa dhufte barakallahu fiikum miira isii eeguu fi qabdan isin. Meeqa kenna ka haadha manaa ofii kabajaan akkanatti jaalatu. Jaalala ibsatu maaluma qabaayyuu akka shari'aatti hin jaaladha jaartii ta'e ol baasiiti maal rakkina qaba. Ani jaartii tiyya hin jaaladhaa hin kabajaa bakka guddaa qabaa fi irratti hin fuudhuu jedhe. Rabbi maaliif jaartii tana si jaalachiise maaliif mucattii tana jaalattee jettaniini? Haqiiqatan wayita garii wayita ani ilaalu jaalala jedhamutu waan hin jirreef wanni kun haarawa uummata ta'e natti fakkaataa jiran. Wanni jaalala jedhamu waan hin jirreef waan haarawa isinitti ta'e. Nama keenya ka qullaa dhaabatullee ma jira ka qullaa wal gadhiisullee. Sanirra kanatu ajandaa ta'e ani haadha manaa tiyya tana hin jaaladhaa irratti hin fuudhuu. Jaalalli osoo bifa qabaattee jaartii tiyya tana fakkaattii jedhe. Tee fakkaatti hin jenne tiyya fakkaattii jedhe ta'uufii jedhe jedhan. Billaahi alaykum irraa dhaabadha. Sababa keessanii namni kuni lubbuu ofiin balleessinii takka. Lammaffaa sababa isaa kanaan Rabbii walitti buuta. Faayidaan ati fiddu takka hin jirtu waan taateef yoo komentii jalatti isa waa barreessiteetiin hin jettu guyyaa qiyaamaa Rabbi irraa si gaafata. Arraan tana magaalaa Jimmaa keessatti yeroo jalqabaatiif dhufeen beeku arra dhufuu kiyya. Ustaada assalaamu alaykum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Mucaa keenya akkam jirtu? Nagaami. Yaada? Fayyaa. Icciitiin biyya tana itti nu fiddaniif maali? Icciitiin jabduu uuma teenya taateef. Walumaa icciitiin jabduun biyya tana wanni itti dhufne waan biyya teenya taate biyya deemaa dhadhaa akkasumattis bunni itti argamu biyya seena qabeettii taate Jimma Abbaa Jifaar akkasuma Biyya abbaa biyya mootii Islaamaa karraa booda biyya tanatti yoo jenne kijibaa miti. Jimma jechuun biyya jaalalaa akkuma ati kaafte egaa biyya namaas qabdu biyya lafaas qabdu biyya nullee namaa fi lafarraa qabnu biyya akkaan jaalannu biyya yoo bishaan gaafatan deemaa fi aanan nama obaaftu biyya dhadhaati biyya bunaati bunaa fi nageen dhabinaa jaa Oromoon. Bunaaf nageen dhabinaa jaa. Akkasii biyya nagayaatiis har'a bulchiinsa magaalaa Jimmaa fuula dura jirra leenca afur bakka jaamtutti argamna. Insha Allahu ta'ala har'as jirra malee boru baadiyyaa isii deemnee daawwanna. Rabbi biyya teenya nagaya godhee bahaadhee deemuu haala nu mijeesseef galannee haa gahu jechuun barbaada. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Magaalaan Jimmaa gaa hedduu bareeddi namni sii hedduu bareeda. Kunoo ustaaza keenya faatu asiin nu biratti argama. Ustaaz Miftaatu injiinar injiinar Ustaaz Miftaa. Irra deebi'a. Sagaleen isaanii bilbilaa. Ayyee injiinar dubbadhu. Obboleessa keenya kabajamaaf jaalatamaa qaalii injiinar Ustaaz Miftah Faatuun nu biratti argama. Akkasumatti asiin illee ammas obboleessa isaanii obbo Saifuutu asiin nu biratti argama. Simannaa bareedduu nu godhanii asii wajjin shaashaa jirra. Ammoo haa xiqqoo booda masaraa Abbaa Jifaar deemnee wajjin daawwachuu deemna. Biyyi teenya biyya seenaatti waan si ajaa'isu magaalaa Jimmaa quraanni akka addunyaatti fuula tokko irratti juuzaan 30 katabame Turkii fi magaalaa Jimmaa keessatti argama. Muziyeemii Jimmaa keessa jira gaafa masaraa Abbaa Jifaar dhaqnee daawwannu achi nu himanii turanii badhaasa Abbaan Jifaar dur Azahar Yuunivarsiitii irraa fudhatan jechuudha. Abbaan Jifaar Azahar Yuunivarsiitii gara fuula duraatti madrasa ijaarranii qaban biyya Suudii gargaaraa turan laaftuun lafa kanatti ibsitti hin fakkaatin. Adeeroo dur dura turreen baan warra nuyi dhufan. Rabbiin karaamaa ta'e dur ta gaafa Abbaa Jifaar faa qabaachaa turre san nuuf haa deebisu jechuun barbaada. Abbaa Jifaariif Rabbi rahmata nu haa godhu.